mikrofoni akam jirtu kabajamtu ta kenya odu saati kanaf qamnu prime media ra qabani sinif yanira odu warin andaratu da saati jal kabaratti anga foto odu Ethiopia ti la kofsi du kubsato ta covid kuda sagali daran etti hammate dabala dufira Ogantoni biro misensa gamta Afrika imma hida harum sagudcha Ethiopia ratti harra ni mariatu Israel bufata warana Iran Damasco gara kibatti argamu halelte jirti amma odu tokotokon Ethiopia ti la kofsi du kubsato ta covid kuda sagali daran etti hammate dabala dufira Ministeri Faya Dr. Liyata Addasaa Kaleessa Ibsalaatiin faca'insi dhukkubichaa daran dabalaa jira jedhaniiru. Dr. Liyaan itti dabaluunis namoonni dhukkubichi daran itti hammaate ICU galanii guyyaa guyyaan dabalaa dhufeera jedhaniiru. Akka biyyaalessaatti giddugaloota laaboraatoorii hundeeffaman 45 gahuu himanii guyyaa tokko keessatti samuuda 7000 qorachuuf danda'ameera. Dr. Liyaan humni qorannoo biyya keenyaa lakkoofsa biyyattiitiin kan wal hin ginne ta'uu ibsanii akka fooyya'uuf hojiin hojjetamaa jira jedhan. Of eeggannoon godhamu gadi bu'aa fi namoonnis dagataa waan jiraniif faca'insi vaayirasichaa yeroo gannaa kana daran dabaluu mala jechuun akeekkachiisanii jiru. Ethiopiyaatti sababa COVID-19 lakkoofsi namoota deeggarsa namoomaa barbaadan dabalaa jira jedhame. Dhaabbanni qonnaa fi nyaata addunyaa yookiin FAO'n akka ibsetti namoonni nyaata dabalatee gargaarsa namoomaa barbaadan dabaluuf jira. Weerarri hawaannisaa gammoojjiis rakkoon wabii nyaataa akka hammaatu taasisaa jira. Ethiopiyaatti bakka buutuun dhaabbatichaa Faaxuma Jamaa akka jedhanitti koronaa vaayirasii fi weerarri hawaannisaa gammoojjii qonnaa irratti dhiibbaa cimaa uumaniiru. Weerara koronaavaayirasiin duras Itoophiyaatti namoonni miiliyoona 8.5 ta'an deeggarsa kan barbaadan ta'uu kan yaadachiisan Faaxumaan COVID-19 ammoo lakkoofsa kana daran akka dabalu ibsaniiru. Kanaan alas lammiileen Itoophiyaa miiliyoona 1 sababa weerara hawaannisaan deeggarsa nyaataa ariifachiisaa akka barbaadan eeraniiru. Kanaafis dhaabbanni nyaataa fi qonnaa addunyaa FAO'n Itoophiyaan rakkoolee kanneen akka dandamattuuf deeggarsa taasisaa akka jiruu fi dhimmicha ilaalchisee gabaasni akka ba'u ifoomsaniiru jechuun kan gabaasee tajaajila oduu Itoophiyaati. Oduu birootiin ministeerri daldalaa fi indastirii ergitoota oomishoota qonnaa gabaa biyya alaaf oolan karaa seeraan ala erganii fi kuusan 59 ol irratti tarkaanfii fudhachuusaa beeksise. Oomishoota gabaa Itoophiyaa irratti gurguraman kanneen akka saalixaa, boloqqee adii fi maashoo gatii idilee oliin kan bitaman irratti tarkaanfiin kun fudhatame. Tarkaanfichis gabaa oomisharraa dhorkuu kaasee haga hayyama daldala haquu akka ta'e himameera. Oomishoota karaa seeraan alaa qabaman gara gabaa oomishaatti akka galan kan taasifame yoo ta'u, ergitoota 10 kan hojiirra hin oolchinee fi boloqqee diimaa toonii 5,542 dhoksan hayyama daldalaa isaanii haquusaa ministeerichi beeksiseera. Ogantoonni biiroo miseensa gamtaa Afrikaa dhimma hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa irratti har'a ni mari'atu. Mariin guyyaa har'aa kunis marii waxabajjii 19,2012 adeemsifameen walqabatee kan geggeeffamudha. Dura ta'an gamtaa Afrikaa fi pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Siriil Ramaafoozaa walga'ii viidiyoo konfiraansiin adeemsifamu kana ni geggeessu jedhamee eegama. Mariin ammaa kun waan biyyoonni sadan mari'atanii irra gahan ni xiinxala jedhamee jira. Walga'icha irratti miseensota biirichaa kan ta'an hooggantoonni Keeniyaa, Rippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo fi Maalii bakka buutota isaanii ni hirmaachisu. Gamtaa Afrikaa jalatti mariin guyyoota 11 taasifamaa ture torban darbee milkii malee xumuramuun isaa ni yaadatama jechuun kan gabaase BBC dha. Oduu birootiin pirezidaantiin duraanii Sudaan Omar Hassan al-Bashir akka lakkoofsa alaatti baara 1989 fonqolcha mootummaa geggeessuun aangoo qabatan jechuun himannaan haaraan itti baname mana murtiitti dhiyaatan.
ya kamala maltumatin himatamani mana hid akanjuran hal bashir himanna isa haratin balle suman yo ittimir kanae adabi dua rati murtau akadandau AFP gabasira Sudan wal abdi Darfur bara kuma la mafsadi lubuna mota kuma sadi galafati fi kanen milyonan la kaman ke e isani tibukan walin wal kabate al bashir akketi gafataman gara mana murti idila dunyat ke su feti Odu brotin talalin covid kuda sagali yali rajuru buafo ya argamsise jerami Talalin kun University Oxfordin yali rakanjuru yota halak amni ibe ofra ittisu foyesun kandende suras jeramira. Yalin talali namota kumato kofi torbata mi torba rati taasifami kun namarrati mi da otu findak afsisin dandetik amni ibe san ofra kolatu kan foyesura. Dabalatanis kama kesati selonni iga adi ibe coronavirusi akka ofra fajisan taasisira. Aga ammati argannun kun abdi haqabatu male virusi kana gutuma gututti dabamsisu isaf qoratama jirajechun kangabase aljizrada odu brotti waytajenu israel bufata warana ran damasqo gar kibatti argamu alelte jirtim alelan misaila israel damasqo gar kibatti rawatte bufata warana ran rukutun isa daga ami Intaltoni akajelaniti alilan kun tarsimo farra Iran kan Israel geggesitu akkasumas lola bakkabutun geggefamu kan Suria kees sajuruf raga guddada jecha jiru. Umni qilleensa Suria akabeksisitti Damasqo gama kibbatti dhukkaasni misaila baayyeen dhagahama jira. Dhukkaasa kanaanis loltuun Iran ajjifamu isaa ibseera umni qilleensa Suria. Bufata televiziona biyatti wa befachun aljizran akka gabazetti misailunni Israel garota Golan ra dukafaman sami Damasqo ratti abidda umu isani video agarsisu argadera jede umni warana Israelis dulli farra Iranu makanan dura cime kan ittifufutau beksisera Korean kibba satelaiti odefanno warana yero jalqabaf gara hawaati ergite. Satelaitin odefanno warana kennu Korea kibba ergite kun halan milkaira jedami. Satelaitin warana anasis tu kun Korea kibba biyota satelaiti warana hawaati ergan kessa kurnafa ishe taasisa. Dandetin humna warana biyatti cimsu Korea kaba ofra qulachuf akka dandesu ishe taasisas jedamira. Satelaitin odefanno warana kun abata dunfa biya Amerika SpaceX jedamun kan ojjetame yota'u. Onkololessa ufurra egale umni warana Korea kibba gutumatti geggesu egala jedamira jechun kan gabase aljizrada. Egan ordoftota Kenya odu osointu murin altoko angafota sanin isin yadachisa. Ethiopia ti lakofsi ukubsatota covid 19 daran hammate dabala ufera. Ogantoni biro misensa gamta Afrika imma hida harumsa guddicha Ethiopia ratti har'a nimariatu. Israel bufata warana Iran Damasqo gara kibatti argamu alelte jirti. Orduftota keenya oduun qabannee dhiyaanne kanneen hanga ammaa turanii oduu waliin kan si waliin ture daraartuu dastaati oduu biroon hanga walitti deebinutti nagaan tura.